Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Kana dubbisna. Viidiyoo keenya har'aan barumsa keenyaan har'aa qabannee kan dhufne qubee dubbachistu oon qubee dubbifamaa wajjin akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhudha. Isinis viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluudhaan qubee dubbachistu oon akkamitti barreeffama, akkamitti dubbifama kan jedhu sirriitti beekuu baruu dandeessu. Viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu asitti akkuma argitanii qubee dubbifamaa baan jira, taanee kan jiru qubee dubbachistu oon lama taanii dhufu. Kanaaf sagalee dheeraa ni qabaatu. Kanaaf maal jennaa? Oo jenna jechuudha. Kanaaf wal duukaa buu ta'a jechuudha. Buu asii buu buusaa, buu buusaa, asimmoo buu buu buutuu. Akkuma argitanii asii maaltu jira? Oon lamadha. Buutuu buutuu jenna jechuudha. Asii buufata buufata jenna jechuudha. Taanee kan jiru qubee dubbachistu qubee dubbifamaan caadhaa, dubbachistu oo lama wajjin dhufu sagalee dheeraa cuu cuuphaa cuuphaa cuunfaa cuunfuu. Akkuma argitanii uu asinillee fuullee uudhaa lamadha. Cuunfuu jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Duu fi uu lama. Kanaaf duu sagalee dheeraa duu qaba. Duula duudha duudhaa jenna. Duuka jennee dubbisnaa jechuudha. Qubeen dubbifamaa ittaanee jiru faa uu lama wajjin yeroo dubbisnu sagalee dheeraadhaan dubbisna. Fuu jenna. Fuula fuudhuu. Asillee uu lama, asisillee dhuun kunis dhuu sagalee uu dheeraa qaba. Fuudhuu asillee akkuma kana fuutuu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen dubbifamaa taanee kan jiru maali? Gaadhaa uu lama wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraadhaan guu jennee dubbisuu dandeenya. Asiin guuruu guutuu guubboo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubee taaneen jiru qubee haa uu wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraa huu akkas ni qabaata. Kanaaf huurka huutuu. Asillee tuunillee uu lama qaba. Kanaaf huutuu akkuma kana huufuu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen ittaanee jiru maali? Kaadha. Kanaaf uu lama wajjin yeroo ta'u maal ta'a? Kuu jenna. Kuusaa jenna jechuudha. Kuufama kuufame jennee haala kanaan dubbisna. Qubeen dubbifamaa taanee jiru maa uu lama wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraa muu jennee dubbisna. Muuzii muudama muummee jennee
haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Qubeen dubbifamaa taanee jiru maali? Naadha. Ulama wajjin dhufu sagalee dheeraadhaan dubbisna. Nuu jenna. Nuu. Kanaaf nuura. Nuura. Nuu. Nuufuu. Nuufuu jenna. Asillee ulamaadha miti ree. Nuufuu. Nuufuu jenna. Nuu. Nuusii. Nuusii jennee haala kanaan dubbisna. Qubee taanee jiru qubee qaadha. Uu wajjin yeroo dhufu qubee dubbachiistu uu. Kanaaf sagalee dheeraa quu jenna jechuudha. Quu. Quubsa. Quubsaa jenna. Quu. Fuu. Asillee iddoo lamaan isaaniiyyuu qubee dubbachiistu uu lama. Kanaaf quufuu. Quufuu jenna. Asillee dhumarratti suus quus qubee dubbachiistu uu sagalee dheeraan dubbifamu. Kanaaf quuxeessuu. Quuxeessuu jenna jechuudha. Qubeen itti aanee jiru maali? Saa fi uu lama qubee sagalee dheeraadhaan suu. Suu jennee dubbisna. Kanaaf maal ta'a? Suu. Suuta. Suuta jennee dubbisna. Suu. Suuraa. Suuraa. Suu. Suuqii. Suuqii jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Itti aanee jiru maali? Qubee dubbachiistuu taa. Qubee dubbachiistuu qubee dubbifamaan taa. Qubee dubbachiistuu uu wajjin yeroo dhufu haala kamiin dubbifamaa? Sagalee dheeraan tuudhaan dubbifamaa. Kanaaf tuu. Tuuluu. Tuuluu jenna jechuudha. Tuu. Tuuta. Tuuta jenna. Tuu. Tuullaa. Tuullaa jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Uudha. Sagalee uu kan jedhu qabna. Uun jalqaba irrattis ta'ee dhuma irratti yeroo dhufu dheeressinee dubbisna. Maaliif? Lama ta'anii yeroo dhufanii. Kanaaf uu jenna jechuudha. Uu. Uumuu. Uumuu jenna. Uu. Uummata. Uummata jenna. Uu. Uumama. Uumama jennee haala kanaan illee jalqaba irratti dhufee dheerachuu danda'a jechuudha. Sagalee dheeraadhaan haala kanaan dubbisuu dandeenya. Inni qubeen xumuraa immoo maal jedhaa? Xaa fi dubbachiistu uu lama wajjin sagalee dheeraadhaan xuu jennee dubbisna. Xuu. Xuuxuu. Xuuxuu jenna jechuudha. Xuu. Xuubii. Xuubii jenna. Asii hoo? Xuu. Xuuxillaa. Xuuxillaa. Xuuxillaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Amma akkuma kallattii kanaan qubee dubbachiistuun yeroo sagalee dheeraadhaan akkamitti akka dubbisamuu danda'anii sirriitti hubachuu dandeessu. Viidiyoowwan kanallee sirriidhaan deddeebitanii ilaaluudhaan akkamitti akka dubbifamanii sirriitti shaakaluu dandeessu. Barreeffama viidiyoolee gidduu dhaabuudhaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan illee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Imo irratti, WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argattu. Barumsaa yeroo gabaabaa keessatti haala isinii galuu danda'uun barachuu dandeessu. Ijoollee yoo qabaatan ijoollee keessanii qubee adda baasanii barreessuu, dubbisuu akka danda'an afaan Oromoo dubbisanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa illee herreega dabalatee barachuu ni dandeessu. Kanaaf haaluun jedha. Viidiyoo kana like, share gochuu irraanfatina. Akkasumas chaanalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a barumsaa wal qabatan kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu har'a kan maannugaa nagaan turaa.